Mee achirraa itti deebi'ee dhugaa kee. وإذا مس الناس بدي بتشي ولدتا. وإذا مس الناس. 33. وإذا مس الناس yoo ilma namaa tuqe yaa Rabbiin bakka itti olii hidhatu. Naam. ضر. Rakkoon takka, cinqiin takka, miidhaan takka yoo isa tuqxe ilma namaa. دعوا ربهم. دعوا ربهم, rabbii isaanii yaamaa jedhe. Rabbii isaanii da'ooni kadhatanii kadhataa rabbii isaa. منيبين إليه. منيبين, deebi'oo haala taatan gara gama isaa deebanii akka ajaa'ibaa ta'anii yoo rakkoon takka tutte gama isaatti deeban jedhe. ثم إذا أذاقهم. ثم eeganaa إذا أذاقهم, yeroo isaan dhandhamsiise سبحانه وتعالى, yoo rabbiin isaan dhandhamsiise. منه رحمة. Rahmata isa irraa ta'e yoo isa dhandhamsiisee, bal'ina argatanii, durummaa argatanii, fayyaa argatanii jedhanii. إذا فريق منهم. إذا فريق منهم, tuutti isaan irraa taate garii. بربهم يشركون. بربهم, rabbii isaanii irraa, يشركون, rabbii isaanii itti sharrakanii jedhe. Laal, duraan tokkochummaa akka yeroo bahara koranii, akka yeroo rakkatanii, yooma san yoo rabbiin rakkoo takka irraa fuudhee kheyrii yoo dadhamsiisee jedhe rabbi qindeessanii. ليكفروا. Haa kafaranii jedha rabbiin سبحانه وتعالى. بما آتيناهم. Waan nuti kennineef, waan isaan dadhamsiisanii haa kafaranii. فتمتعوا. Haa qanani'anii. Rabbiin eega isaan qananii booda maal godha? فسوف تعلمون. فسوف تعلمون, wilii beektanii jedha rabbiin. Qananii akkasuma ta'a, haa qanani'anii booda maal ta'an? Qixaaxaa yoo rabbi qabu wilii beekuuf ta'anii jedhu. أم أنزلنا. أم أنزلنا, moo nuti buufne jedhe isaan irratti. عليهم. عليهم, isaan irratti ni buufne jedha rabbiin سبحانه وتعالى. Isaa irra buufne. سلطانا. Hujjaa, ragaa isaa irra buufne jedha rabbiin سبحانه وتعالى. Ragaa isaa irra buufne irra. فهو يتكلم. فهو, ragaan sun, يتكلم, ka dubbatu. Yahuda kuffaarri bara maraa ilma nama rakkisti, waan ajaa'iba. Naam, ka dubbatu jedhe. بما كانوا به يشركون. بما كانوا به يشركون, waan isaan qindeessan san ka dubbatu, qindeessaa rabbi jedhee ka dubbatu. بما كانوا. بما كانوا, waan isaan ta'an sanitti ka sharrakan san. به يشركون. به, isaa san jechuun, يشركون, ka qindeessan san. Way kitaabota isaanii dubbate, oromummatu islaamummaa olii, waa hundaafuu amantaa olii jettimi kuffaarri. Akkam yoo amantaa achoon ta'e, mee yaada akkamii yaada? Way namni kun amantaa irra fudhateera moo waaqeffatama duriiti? Nu oromummaa maal goonoo islaamummaa hin qabnu? Maal nu fayyade? Qabriin waliin seentu, obboleessi keetu, abbaan keetus waliin hin seenu, haati teellee, ilmaan teellee naa. وإذا أذقنا الناس. وإذا أذقنا الناس, yoo ilma namaa kana dhandhamsiifne yaa Rabbiin سبحانه وتعالى, yoo fedhe yoo biyyatti illee rakkanne, Sumaalee taanee jiraanna, Araba taanee jiraanna, Yaman taanee jiraanna, gara islaamummaatti nu oofanna malee Oromiyaa jiraachifna jennee islaamummaa ajjeemna, maal nu godha? Naam. رحمة. Rahmataa yoo isaan tun yaa Rabbiin. فرحوا بها. Rahmata saniin gammadanii, akka ajaa'ibaa ni gammadanii jee rahmata saniin. Majlisa dhiyoo tana wali qabate kanaaf akka fuudhee akkana ta'a, lafti fudhatee, lafa fudhatanii, naam, ofirra rafina duniyaa tana. وإن تصبهم. Yoo isaan tuttee jedhe. سيئة. Hamtuun takka yoo isaan tutte, yoo ammoo kheyrii argatanii gammadanii saniin, yoo ammoo hamtuun takka isaan tutte. بما قدمت أيديهم. Waan harkoowwan isaanii dabarfatteen, wama namni dalagee rabbiin nama qabaa beeka. كما تدين تدان, akkuma mata dalagatte argatta malee ati toltuu takoo dagatte, toltuun nama tokko tola oolte, nama san eegin yookiin naannawan gara biraatti rabbi tola si oola. Rabbii kana yoo ati tola oolteef rabbi, naam. إذا هم يقنطون. إذا هم يقنطون, garaa muratanii jedhe. Laan Rabbiin gisee ati rakkatte yoo ati waa rakkina bira nama bira dhaabatte, Rabbi gaaf kaan rakkoo si baasa. Yoo ati hamtuu daladde hoo harka sii deebi'a jechuudha. Wama harki kee dabarfatteen jazaa kee waamadhu jedha yoo rakkatte. Yaa Rabbi, gaaf kana yoo kan siif ta'ee jiraadhe jettee Rabbi himatta, beekta, Rabbi si jalaa awwaata. Wama harki namaa dalagatteen Rabbi nama qaba. Naam. أولم يروا. أولم يروا san beenne jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. أولم يروا san beenne. Sa hin beenne jedhaan. Yaa ummata warra isla hin beenne. أن الله أن الله Allahan يبسط الرزق. Rizqii tana ni bal'isaa. San beenne. لمن يشاء. Adaa dalagan ifii miti, Rabbiin abbaa fedhe bal'isa. لمن يشاء, abbaa fedhetti. ويقدر. Ni dhiphisaan beenne ammallee. Abbaa fedhetti hin dhiphisu Rabbiin. Nama humnallee nu ol qaba. Nama shanii jahallee gurmuu tanarra kaatee baa'atee deemuu danda'u miskiina gam godhee ta'a. Warri amma lafa kanaa, warri waa makiina irra, konkolaataa irra waa fe'u humna gamgaa qaban beektanii. Isin maraan baatamarraa tokko. Isinii miskiinni kiiloo 5 baatee hin dandeenye taajira guddaa. Naam, kanaafuu Rabbi abbaa fedhe ni bal'isa, abbaa fedhe ni dhiphisa. إن في ذلك Abbaa fedhe bal'isuu fi abbaa fedhe dhiphisuu keessatti لآيات mallattoo tokkochummaa Rabbiitti nama qajeelchutu jira. لقوم يؤمنون. Orma Rabbitti amananiif jechuudha. Mallattoo tokkochummaa Rabbiitti nama qajeelchutu jira. Nu hundinuu taajirummaa feenaa, maaf dhabne dhiiroo? Mee ijoollee xixiqqashoon mataa gurraacha, amma warri mataa harree hin jiru ilaala. Nu hundi wanni biyyaa yaaneef durummaami. Namni miskiinummaa barbaadu baatan jirtanii? Jinjiru beeka. Ila gurraacha, mataan gurraachi kun sila ka ganda keessatti mucaa xixiqqashaa kan namni marti jaalatee ergan. Ka ganda keessanii mi'aa ganda keessaniin ba'an. Ka gaarri isin jaalatu. Ka lanni isin jaalatu. Durummaa biyyaa baane malee hiyyummaa baqa baane beektanii. Eenyutu duroomee biyya galaara simuyyuu nama jalaan kaaftan yoo ala baatanillee. Miskiinummaa irraa jechuudha. Ammoo Rabbi garii Afrikaa baadee mafa keessa ga'ee taajira ta'e kunoo warri amma asii gorofaa ijaaraa warra gaalatisuu beeka. Kanaafi Rabbiin abbaa fedhe bal'isa, gama Rabbii deebamee xiqqoo irkannaa gama alaa kana dhiisa. Yoo Rabbi carraa godhee baane mee irkannaa dhiisa, Rabbi deeba. Abbaa fedhe ni bal'isa Rabbiin. Du'aa hima kadhadhaa naam. فآت ذا القربى. فآت ذا القربى jedhan. Kun hundi aayaan kun nama mara irra geesse jechuudha. Si ana nama hundaafuu aanaa keetii kenni jaa Rabbiin. Aanaa kan kee maxxanfadhu. وآت ذا القربى, aanaa kan kee murin. حقه. Haqa sirraa qabaa bee, haqni aanaa maali? Haqa aanaa maali hin beektan? Aanaan maal sirraa qaba? Haxxi aanaa maaltu nurra jira? Aanaa keenna, rahima keenna. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. مال والأرحام hin murinaa jechuu, aanaa keessan muruu irraa sodaadha. Haqa isaallee mallaqallee kennaafi ofirraallee murinaa jechuu, haqa aanaallee eeggatu. Amma aanaa waliin hin jiru, aanamatu wal dide, sheexanatu akkas godhaa beeka. Umriin tatteellee osan si maxxate. من أحب أن يبسط له في رزقه أو ينسأ له في آثاره فليصل رحمه. Aanaa isaa maxxansuu jedhe. Amma isin keessa namni aanaa wal dhabu guutu dila. Naam, aana matana sheexanatu beekaa yoo ta'an aanaa keessanii kenn, haqa isaanii kennaa jedhe. والمسكين. Amma miskiinillee haqa sirraa qaba. Miskiina si kadhate jallaa miti laalte, namni aqlii qabu, namni ilmii qabu miskiinallee laaleetuma nama gargaaruun maliif akkanumaan gargaaru kasi kadhatanii sirraa baasanii miti, ati laaltee beekuu qabda ija keessaatiin. Aanaa kee irraa kaate miskiinaallee kenni jedhe, nama waan qabne haqa isaa kenni. وابن السبيل. Musaafira karaa deemeellee kenni, nama karaa asii deemee konkolaataa yaabbadhaa karaa narkaa siin jedhe illee kenni, haqa isaa hin dhoffatini, ittuma kenni, Rabbi bakka sii buusa. ذلك خير. ذلك santu خير caala jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. للذين للذين isaanowwani يريدون وجه الله. Warri sun warra fuula Rabbii fedhuu jedhe, Rabbii keenya argu. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Warri fuula rabbii fi fuulli isaanii ifa gama fuula rabbii ilaalanii warri san beektanillee maal ta'a waan kana santu caalaafi jedhe warra sanii. Mee ofii nyaadhu fitu mallaqa takka taati nyaattee fitte osiin taatu sagaarama taatee sirraa baate wanni ati kennatte ammoo sii guddatti wanni ribaa nyaattu illee si hasaarsi wanni ati kennatte illee waluma sii deemta guyyaa qiyaamaa dhala jechuudha. Dhala asirra rabbi dhooggee taati rabbiin bira keetti sii dhalti jechuudha. Dhala dhalaa dhala dhalaan beektanii dhala dhala warri herregaa dhaltillee deebi'ee sii dhala akkasi sii dhala jechuudha rabbi biraa naam. وأولئك وأولئك أرمس جل رب سبحانه وتعالى. هم المفلحون. ور ملكاي رفeensi gurraachi kun amma irra jiru ganna 30dha. Namni rifeensa gurraacha ofirraa qabdan jirtanii ganna 30dha. Yoo hegeri ka amma dhufu ganna 30dha jechuun 2070 80 90 jirraayyuu jedha. Naam. وما آتيتم wanni isin kennitan jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala. وما آتيتم wanni isin kennitanii من ربا eefideenninuu dhala argatu wanni isin kennitan jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Laalam dhala warra dhala nyaatu jiraamii 100 kennee 200 dhala jiraamii baankii keessa warri dhala kennitanii jaa rabbiin ليربوه wanni dhala kennaniin maali? Tirfi argatuuf himi akka isinii dhaluuf jechuu. Warri dhala kennitan akka isinii dhaluufi في أموال الناس horii ilma namaa keessa warri isin dhala kennitanii horii namaa keessatti be horii namaa dhala fudhatuuf kennitanii. فلا يربو فلا يربو إن ترفعوا جد إيسد عند الله ربي برا كسارة جد ربي براتي عند الله كسارة لا ربي برا كسارة أت ربي برا كسارة ما سيقول ربي رسول الله لبنتي إيه نتو إنجبت كسارة جد ربي برات أسرت اللي أفول لما لي فايدة سينكفو يبدو ما سينكفو مالي. وما آتيتم ونس كنتن يا رب سبحانه وتعالى. وما آتيتم ونس كنتن من زكاة قولي كيسا كل فتشوف زكاة صدقاء إسن كنتن أكم تديرو تريدون أما كنتن كيسا اللي وتجرى قرين أرقاف كنت قرين رب ما بجيل أسيك كنت تريدون كفيتا هالتاتنين أما دبينتن gizema waa kennatan yoo ammoo qalbiin na argaa taate dhooggadha ofirraayyuu hin kennina waa takka yoo ammoo rabbii keessaniif jettanii kennitanii rabbi quba si qaba. Maal jedhe gurbicha rasuulinaa keessummeessaa jedhee warra ofiitti ergee dhabe kaanii gurbaan galeenii ibidda dhaamsitee jaartiif akka nyaatan garsiifnaan rabbi qur'aanaan maal jedhee buuse ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خشاشة. ربين كل فين جنة مين أنه تقولش أركان جرو جار صاف جارتي ماله جرا ولي بيكا ربي أرجع الك إتن كل فين جرسان يو أما لبون أرجان أرجع جت وفجلا هوري لك يسب كتاني لين بلي فتنا وفرها أوورتا لبون تنقسم من ما جت بيكا. نعم يو فول ربي تي واقع التاني تريدون كفيتن هالتاتني وجه الله فول ربي كبر بدن آلتاتن تريدون وجه الله فول مربي لوجه الله قرات اللي رب ما بجدا بردا وان كنتن اللي رب ما محمدا ديتن وفي ما كان فدا توبدا وسين لبو وانا ما كيس فيدي فاولئك اوفتي يوسين جتي مثلات كيست كذبتن جتوني لبو تيلي كاس كجيبسيس يسي وما سكيس فيدي فاولئك سنجر رب سبحانه وتعالى هم المضعفون سانتو دچا دي فما جات فول ربي دي كنينا شلينغي تكت يو كني ربي قران سيقب يو كني بتوربان سيقب اك ايماناتين اكات كنا تنتيتي ولچال ربي دچا سيقول فاولئك سبقت درام ب1100 درام من جن رسول الله صلى الله عليه وسلم درهمي توقت ما كما دب درهمكم دب چال ني كقبو ديقوس irraa kennatee niyyaa tolee kenne kun biliyoona keessaa hoo 100 kenne ka shilingii 1000 shilingii takkatti hoo kenne santu caala jechuudha. Naam. فأولئك هم المضعفون. Warri sun warra dacheeffamoodhaa jee, warra dachaa godhamoodhaa jee, warri sun warra dachaa isaanii godhamu jedhe warri sun. الله الذي Allahu gabbarama, Allahu alladii isa jedhe, Allahan isa خلقكم ka isin uume jedhe, Allahan kun kan isin uume. ثم رزقكم Rabbiin wal uume lafan nu dhiisee jiru. Summa razaqakum eeganaa ka isinii hiree jedhe, guyyama ati garaa kee keessa jirtu bee hiree kee illee Rabbiin lafa sii kaa'e, waan ati jiraattuun illee ka isin uumee kee Rabbi akkana naman gatu, ka isinii uumee isinii razaqe jedhe, isin rizqii keessan illee. ثم يميتكم eegana ka isin ajjeesuu jedhe, jala akkam ta'an namni amma akaakoo akaakayyuu qabdan jirtanii hin tokkataami. Mee namni akaakayyuu qabdan jirtanii akaakoo abbaa keessan dhale yookaan kaadha keessan dhale takka adeerri maal godha, akaakoo mee namni qabu hin jiru, abbaanuu tokkate, namni martinuu numa du'a. Naam, adeerri abbaa keetii abbeeraa keeti gaa akaakoo bakka sanitti oola jechuudha, takke takke sanuu barbaaddee argite tokko mee akka abbaa keetiitti jira ila laa nama takkicha kana argame jechuudha. Mee eessa dhaqe warri kuwwan? Haadha ila takkeen barbaadu way abbaa malee dhalanneerra, sila akaakoo malee hin dhalanne, dhabame jechuudha. Amma hegeriin booda ganna kan sadhaatti bata nuun kun abbootii dhabuut deeme. Deemee nutu dhabamut deeme. Fittan amma laala. Eeganaa isin ajjeesaa jedhe. ثم يحييكم ثم يحييكم eeganaa ka isin jiraachisuu jedhe, gaafa isin ajjeesellee maali? Isin jiraachisu. هل من شركائكم Sawa wanna isin shirkii gootan irraa isiniif jiraa jedhe. هل من شركائكم saa warri waa itti sharrattan suni shariikan keessani من يفعله ka akkas dalagu jiraa jedha Rabbiin. Mee shariikan keessan ka waan san dalagu jira, من يفعل inni dalagu jira. من ذلكم ذلكم isin baana ka jiraachisee uumee ka'ee rizqii godhee fi ajjeesee jiraachisu jira, hin jiru. من شيء Waa takka irraa. سبحانه سبحانه jechuun نسبح سبحانه qulqulleessiinsa Allah qulqulleessa, ufumaa qulqulleessa Rabbiin. وتعالى عما يشركون وتعالى ol ta'e jechuudha عما يشركون waan isaan qindeessanirra. ظهر الفساد Ajaa'iba! ظهر الفساد badii mul'attee jedha Rabbiin. ظهر الفساد badii mul'atte dirree baate. Eessatti? في البر Dachii keessatti badii mul'atte. Yoo badiin dirree baatu Rabbi maal godha beektanii? Rooba qabee namni beelaa dhuma. Badiin takka heddummaannaan rooba amma roobni jira akka taarortanii roobni ni dhabam, beelli ni dhufa, ummanni wal fixa. Badii yoo mul'atte akkas godha Rabbiin. Dachii keessa mul'atu jechuun dachiin ni goddi, roobni ni dhaabata, firiin ni hir'ata. Dachi dirre. في البر Barri afaan Amaaraatiin. في البر dachii keessatti. والبحر Bahara keessattuu akkamitti? Bahara keessatti illee mul'atu jechuun zabana kamii Haramaayaan liqimfame? Mee bara badii heddummaatteetu jechuudha. Dhalaa yuunivarsiitii qaatuma achitti ilmoo dhalaa achitti darbiti jambara wayii. Hin gonne, lafti sun hin xuuxamne bishaan guddaan. Bahara keessatti illee mul'ata jechuun baharuma kanatu gogee bada. Sababa ilmi namaa waan dalagee ni beeku. Kama nuu jaanuu argine lanni dur irra jiramu amma hir'ataan jiru. Bahara keessatti illee jedhe. بما كسبت Sababiin akkas ta'uun maali? بما كسبت waan carraaqatteef. Sababa isiin daladdeef jechuudha. Wanni dachii keessatti illee badiin mul'attuuf bahara keessatti illee baharummaan kun illee gogee bada. بما كسبت أيدي الناس. بما كسبت وان اسين دلقت أيدينا حرك المنما علم كن بيتني دلق مساتي وابليسا وان اسين دلقتين وان حركنا ما كن دلقتين وان أجائبا حركة كينا كان قلبي تين كان كما ربي يودي بيمني يوكينا سبب اسين قرأت كان ربنا مخاون نجاه قرآن وني بني نجاه جرتوف تك تك برصا بلتوفي جندر ما جنان نم قريه نقاطر أبو لام ربي كرتا صدي لالي ربي نما بلي سودي يو أتفر راجيس ده ولما كبجيتو. نعم. ليذيقهم أكسان نمسيسو جت ربي وني هلاني وني أكنا ملتوفي أكسان نمسيسو يو نمسيسو مال تنمني يو قريب بلان تد جم ربي نديبو. بعض الذي عملوا غري وان انسان دلغني هندان لنا من كبر ربي ديكوسي كيكيتاته يو ادي كما ربي دي بيتو ربي سر رافو رجيتو غري وان انسان سبب انسان دلغني هم تو غري ابن ما كبر ربي اما غري كن دوسر جيرو هندن نقب هندام نقب بيكا تك تك ويتيم نقبا اكمال نتانو اك غري سانو ديبينو أروماني اللي وني ديبي في نمط استغفار أكزين إيه بيت نمني توبة ديبي ينان حرامان بيشان سن ديبي مر رب أكس وجهته لعلهم يرجعون. لعلهم أكسا يرجعون كم هي ديبي أني يو بلا تكان نما كبر ربي يو كم ربي ديبني بيشان حرامان ديبي سجده أمته يو بكتبه تنمي شامسا كان اللي بونه كان يو يا ربي اتبوي جده ربي نمادي سجده لا نمني مال جل ربي من نمني لبو سارت وسنا به لا تقنطوا من رحمة الله. رحمة ربي ركرم مرتنا بدي كيسو الرمادة بمال ربي رسني ترى. نعم. قل سيروا قل جدي يا محمد سيروا ديما جدي في الأرض دتشي كيسا ديما جد ما دتشي كيسا ديما جد فانظروا لا جديني كيف كان كيف أكم كان أكتاتي ميلا لا جد كيف كان أكم أكتاتي لا جد عاقبة الذين من قبل عاقبة بود عاقبة الذين من قبل ورسان درا ما وركن بود ورسان درا كتات الله لن ما لا جد أكا كافر مرا ربي متاكا هنا فنجتشو دجيتن الرد. نعم. كان أكثرهم مشركين كان الرهد نساني مشركتاني الرهد نساني مشركتان ورم إسلام ما سبق عالجي سبحانه بيتو إسلام ما أول أمن سامني ورا جدو كنا ورا كنا سامني إسلام ما أول قاب جد هلاك كنا ورا هلاك ما كنا تجرا. نعم. فأقم وجهك فولا كان كداب جتون غرغلچي جد وجه كان يا محمد فولا كان غرغلچي داب جتون غرغلچي جد غرامتي للدين القيم دين غدابتا سبتا جچو غر اسلامما حنيفه غر دين اسلامما غرغلچ من قبل درات جچو أن يأتي يوم أن يأتي سدفون درات يوم غيان سدفون درات يوم لا مرد له يوم غيان لا مرد له كديبسان سانجر غيا قيامه يو دونانو ديبسه دندو جرا إن دندو لبما نما توقچاتو بوتاتو دكتوري بيتله ديبسه دندا كما فيت تغفي فدي هنديا كيس فدي بيا فيت كيس قيامه هو غيا ديبسا اساف انجر جي من الله ربي الرايوسين افتي كديبسان انجر غيا سنين وزو غيا سنين گئي يومئذ يصدعون يومئذ غيا سنين كيس يصدعون بكلام ادبا. Maaliif maali? Jannataa fi warra azaabaa. Guyyaa san bakkuma lama abbaan fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Guyyaa saniin guyyaa saniin dhufne guyyaa saniin dura mataa fuula kan kee garagalchii islaamummaa deebii ja'a rabbiin. من كفر من كفر نمني كفر فعليه كفره فعليه اسم الرت تاتودا كفره كفر إساء اسم الرت ما تم إساء الرت تاتودا. من كفر إني كفر فعليه كفره كفر إساء قالني كفر إساء النورت اسم الرت. نعم. ومن عمل صالحا ومن إني عمل صالحا نمني وان غاري دلقت فلأنفسهم يمهدون فلأنفسهم لبوا ونمسانيتي يمهدون فراش جنة فتن إنه في دلقت نقول إنما قرأتهم يو بلغ دوغزي أما يجولين ديكو قرأ جدي أبان تومو قرأ جدي لولاناتني أبان وان أباسني وادلقات وقتي ديمي أما نمني أبا كيسني قرأت تنجرتني ورب بيتن ورب كرت تيسني قرأت تكون lubbuu keessaniif jechuu hagam ballaginitti ijoolleen xiqqoon ballageera adaamisa. Ati ballattee isin lamaan ballatteetti jarri lamaan ganna 15 taatanii amma 15 taatanii homaan jettan maasha Allah. Lubbuma isaaniitiif firaasha hafatanii jiru firaasha jaannataa. ليجزي الذين آمنوا ليجزي الذين آمنوا akka warra amaneef galata galchuuf jee Rabbiin. Kanaafus warra lubbuu keessaniif qara'aattanii gattaa'a qaamaa qalbiin baradhaa. Nam tokko dirqamaan kaas dhufe hin jiru. Naam, ufumaa firaasha jaannataa hafattan. ليجزي akka galata galchuuf hiree biyyatti arganne Rabbi asii isinii kenna. Hiree tana biyyatti hin qabdanii beektanii. Naam. الذين آمنوا الذين آمنوا warra Rabbitti amane. وعملوا الصالحات دلقا غاري دبت ربين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. دلقا غاري اللي ولنجراتو قبل. نعم. ما تني إسا قرأو دن أما قجيل كون أمي هذا قرأت ما تني يود ربنا ما غري وفي على فكيسة خيري في داب الحمد لله. ما الحمد لله جدا ور ربين شراسني يقول والله جنة عجائبة. نعم. وعملوا الصالحات والروان غاري دلقت من فضله. أما تقول عشان يسكول كيس فتان أما تقول عشان ويا ما توقع ربي واي ربي نما همي بك همي ورنا أول كراتني اللي يسكول برتني جرتني ويا توقع وار ربي توقع زني همني بك هني مي ور برت ويا وار ربي زني همي مي ويا ما توقع وما ربي didinaa jechuun ijoo abbaa tole fudhu ol sittanii jennaan mee warri amata 15 olillee qaraatanii jirtanii iskuul wama rabbii tokkicha warri amma mee iskuula digirii adda addaatiin bahee mindaa guddoo nyaatu hojjataa mootummaa ta'e ummata fixaaramu ummataa tolaa ummata fixaara ka qara yoo miskiintichi aliif abcd abacaadaan jenne ka diin qara'e addunyaan kun akkanatti sheekni keenya ka dheengadda amma rabbi rahmata isaanii godhu du'an wayi iskuula barqara'een maleekaan illee akkas nu argaa jiru malee gadduuttee addunyaan marti kaafir akkasii yaada mee du'adha mootummaan tokko dee namni akkasii rifatee yaafi yaa'u jechuudha. Amma isin ta'amata 10 15 dur biyya qaraata irra iskuula ganna takkatti lama sitteettan faayidaa isinii qaba. Naam. من فضله tola isaa irraa. إنه لا يحب الكافرين إنه الله لا يحب الكافرين كافر توت جالته. ومن آياته ملتو تكوچما ربي الرايج أن يرسل الرياح قلنسا كان نتو إرغون ور بادياتو بيك ور مغالان بيك قلنسا كمون مال زادنتا كمن من نيروبي من قلنسا بين نايو ور باديا أكتي ور أوروكون mee woo keessatti warra baadiyyaa warra oorruu qaba. Nuti qilleensa erguun jedhe abbaa Aleessoo fa'a abbaa Massaatiq fa'a. Waziiratti baate magaalaa dhala. Oorruu qabdaa? Hin qabdu? Amma warra oorruu qabu callaa warra beelladaa qabu callaa. Qilleensa kana erguun jedhe. Warra santu beeka waan ajaa'ibaa. مبشرات. Gammachiiftuu haala taate dheeroominaa dhufe jedhee kun ka hanqoota tolfatee gigisaa yooni gii jedhee achi qilleensi dhufe boru oomuu kiyya akaafadha maal jedhee gammadee qonnaan bulaan. وليذيقكم. Akka isin dhandhamsiisuuf jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qilleensa dura ergaa beeki roobaaf yoo dhufe qilleensi dura dhufee lafa kana haxaa'ee duumessi waliin qabamee akka waan lafa kana qulqulleessuu waan ajaa'ibaa. Naam. من رحمته. من rahmanni isaa maali? Rooba akka isin dhandhamsiisuuf jira rahmataa beeka. Rahmata roobni samii kun maali? Rahmataa beeka roobni samii kun. Rahmata isaati. Rahmata isaa akka isin dhandhamsiisu jechuun rooba isaa. ولتجري الفلك. ولتجري الفلك akka dooniin deemtu. Dooniin illee maaliin deemti dhiiroo? Markabni maaliin bahara deema? Qilleensa bee qilleensi dhaabbatee jennaan socho'uu hin dandeettu. Amannus qilleensaan deemaa korteemi baga rabbi si baase abbo. Haya qilleensaan ilmaan kunuu qilleensaan deema. ولتجري الفلك. Akka dooniin tun deemtuuf jedhu. بأمره. Ajaja rabbiiti fedhinnaa rabbiiti. ولتبتغوا. Akka geettanii fi maali markaba isa irratti markaba illee doonii yaabbatu haraamaa miti wama barbaaduuf deemtanii beektan waa barbaadatuuf biyya arabaallee as nu darbite biyya teenna tasilaa baqaaf itti deeman irraa baqanna abbooma nu dhamaasee falfala nu godhee warra kuffaaraa kana qaraa amaarallee nu fidee falfala nu godhee biyyaa nu baasaaran malee dachiin teenna itti baqatan waan ajaa'ibaa. Naam. ولتبتغوا. Akka barbaadattaniif. من فضله. Tola isaa irraa hin korrenni yoom san bashannanaaf deemte ta bashannanaa hin ta bashannanaaf deemte sun achitti illee tun ta bashannanaati bashannanni ummata kiyyaa eessa jennaan rasuuli maal jedhe ati ka bashannanaaf karabatti deebitee deemte nu himta ka akka miskiina nuuri ali nuuri ka waa barbaadatuuf deeme kana du'aa goona goona malee. Naam inshallah. Aya. ولعلكم تشكرون. Akka rabbii kana galatoonfattaniif jedhe. Kanaaf doonii irrallee wanni deemtanii fi riskii barbaadatu inuma jirti. Riskii halaalaa barbaada. Amma kun asuma ta'a du'aa rabbi deeffadha. Halkan kaa salaata. Yaa rabbi na duroomsi jedha asittii sun duroomsuu danda'a. Haga biyya ajamtan geettanii. Qur'aana jedhu ilaalatee abdiin koree achi keessa ture.